الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إن خير الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. كون حديث سدفا الإمام النووي رحمه الله تعالى كتاب ثاني الأربعين النووية كيستي بر السندة. مال جدا عن أبي عبد الرحمن، أبي عبد الرحمن الراتي كان هودي فمي حديث نكون أبو عبد الرحمن جتشون كنيا كنيا جتشون مالكتي دبرسني جر عن أبي حفص عمر بن الخطاب الدوجة لسندتي، يعني ما صدر بأب أو أم أو أخ أو خال أو ما أشبه ذلك. أكما دبرسني جتشون أبو فلان جرمنان، يوكا أم فلان جرمنان، يوكا ابن فلان جرمنان كنيا جرمودان بيكمة. عبد الله بن عمر رضي الله عنه كنيان ثاني أبو عبد الرحمن، كنيا براسك أبو النس ابن عمر جرمودان اسم بيكمو، ولعله الأشهر. الرجال كان بيكماتين ما برتي ابن عمر استوني دنداجتشون. طيب، عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. أسرت وأنت برتشوك أبنو كيساتي نتوكو صحابان إن حديثها سأكون صحابان سن مسلمة يوتي يوكا صحابيين سن مسلمة يوتي أبان سا كافر يوتي رضي الله عنه قفل كان جرم عنه لمن ساني أبانيس مجانيس مسلموت يوتان قروا عنهما جرما جتشو رضي الله عنهما. كان في الأسرة مال جري. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما جري لكن أبان كتابك أنا نوفكا جتشو. طيب، قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي أجهن جرا. مالف نمتتكون صحابة وانتيف كالتي للرسول الراتي عليه الصلاة والسلام لقوني دندا أجي رسدليها سأجرة. عبد الله بن عمر جتشون مجاء عمر بن الخطاب، إلما عمر بن الخطاب الصحابي المشهور الخليفة الثاني، خليفة لما فاس تران إسان تراني له مجاء ثاني له رسول الله عليه الصلاة والسلام قاف ابن عمر الراتي هسأ الجدو كان صالحا لو كان يقوم من الليل جلا. نمتج كن نما جاري تري إتو هل كان الراتي ومرتاي وكا يرو مرتاي الأبتي تيجي أني هساني تراني رسول ربي عليه الصلاة والسلام وأن كان يجها سأني بوده. ابن عمر رضي الله عنه كان لا ينام من الليل إلا قليلا. هل كان الراتي هل كان الربايسا يكرج على صلاة شابي جتشون إسان رسول عليه الصلاة والسلام وأن كان ببتنيتي يرو تقوم له هل كان الراتي هرف تري ابن عمر رضي الله عنه. صحابته كيساتي وان بايل بيكم ابن عمر رضي الله عنه إني تكفان سنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام أكملي حال جباتين كبتشول أن بيكم وان بايتو وانت كان كيستو ديفما، لكن إيرسون بدا وان بربات سامتي جني وان إلى اللي في دكنون بدا يعني وان باينها سفنين جتشون. كان ابن عمر رضي الله عنه سنة رسول ربي عليه الصلاة والسلام سريت تشمسي بيكم جتشون رسول صحابة براس أبو صحابوني سنس أكما ابن عمر رضي الله عنه سنة سنة جل ديموف باية التافي يوكا يادة ساس التافي ساس في واقعا قافل اللس صحابوني عليه الصلاة والسلام عليهم الرحمة ورضي عنهم رسول ربي جل بتماترني وما هندان. لكن ابن عمر إسان الرج عليه وانت كان كيستي بيكا ما تيراجتشون. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي أجين جرا يقول، يعني حال كونه يقول، الصحيح أنها يقول حال، ومنهم من قال إنه مفعول به ثاني، يعني مفعول ثاني جلما جلانير ورتك. المهم حال لا أسرت يقول: بني الإسلام على خمس. إسلام من وانشان الرت إجارمي. بني الإسلام على خمس. إسلام من وانشان الرت إجارمي. شهادة أن لا إله إلا الله. طيب، Shahaadatii irratti waan lamatu danda'amaa jedhan, haala lamaan dubbisuun ni danda'ama. Inni tokkoffaan shahaadatii an laa ilaaha illa allah jedhamee dubbisuun ni danda'ama. Inni lammaffaan shahaadatu an laa ilaaha illa allah, يعني خبر لمبتدأ محذوف هي شهادة jedhanii haala lamaan dubbisuun ni danda'ama jedhanii Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala gaafa hadiisa kana sharhii godhan dubbataniiru. Walaakin akka afaan arabaatti yoo ta'e sadanuu hin danda'ama. Allahu aclam. Akka afaan arabaatti yoo ta'e إذا كان من المجرور sadanuu hin danda'ama jechuun madmuuma goonii qara'u yookaa maftuuxa goonii qara'u yookaa majruura goonii qara'u. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله، شهادة أن لا إله إلا الله jedhamee sadiinuu qara'uun hin danda'ama akka lugaa afaan arabaatti jechuudha. طيب، شهادة أن لا إله إلا الله، أن لا إله إلا الله jechuun inni tokkoffaan waan shanan sana nutti himuuf jedha jechuudha. Amma rahimahullahu ta'ala rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Shahaadati tokkoffaan ragaa ba'uudha. لا إله إلا الله, dhugumaan wanti gabbaramu hin jiru rabbiin malee. Kanaafidha islaamummaan kan inni ijaarame waan lama irratti jiru iddoo biraatti: النفي والإثبات, dhabamsiisuu fi argamsiisuu. Kan nuun dhabamsiisnu wanta gabbaramu hundadha. Wanti gabbaramu hundi dhabamootadha yookaan hin jirani, keessumaati haqaan jechuudha. Haqaan namni gabbaramu tokko yookaan waan biras haa ta'u wanti gabbaramu tokkoyyuu hin jiru. إلا الله jedhan immoo argamsiisuudha, rabbiin malee عز وجل. وأن محمدا رسول الله, nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام ergamaa ta'uu isaanii ragaa ba'uudha. وإقام الصلاة, salaata dhaabuudha, salaata seeraan salaatuudha. وإيتاء الزكاة وحج البيت, zakaas laachuudha, zakaa laachuudha. وحج البيت, gara makkaatti hajjii gochuudha. Hajjii jechuun لغة القصد, قصد jedhama لغة، وأما اصطلاحا قصد بيت الله الحرام لأداء شعيرة الحج. Gara makkaatti deemuudha. Maal yaadanii? Rabbiif عز وجل cibaadaa yaadanii gara makkaatti deemuun hajjii jedhama. Isa gochuudha. وصوم رمضان, inni dhumaa وصوم رمضان, ramadaana soommanuudha. Ramadaana jechuun ji'a arabootaa keessaati tokkodha. Ji'a arabootaa, jiini arabootaa akkuma rabbiin عز وجل kitaaba isaa keessatti jedhu 12dha. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا. Ramadaana jechuun ji'a tokkodha, ji'a isa saglaffaadha. Ramadaan jechuun ji'a saglaffaadha. وجوبا, dirqama haala ta'uun namni kan soommanuun irratti dirqama ta'u ramadaana qofadha malee waan biraa miti. Ramadaana qofatu nama irratti dirqama ta'a jechuudha. أما الصيام الأخرى waan biraa yoo ta'e garuu jechuun أيام البيض soommanuun jira yookaan kamisaaf dafinuu soommanuun hin jira ta'a. Wanti kunii fi wantoonni wanta kana fakkaatan waajiba miti yookaan dirqama miti muslimtoota irratti. Dirqama kan ta'u sooma ramadaan, ramadaana qofa soommanuutu nama irratti dirqama ta'a. رواه البخاري ومسلم, hadiisa kana kan haasa'e Bukaariif Muslimidha. طيب، بني الإسلام jedhe. بني الإسلام, islaama jechuun wanta argamu miti, wanta argamu miti, wanta qabamu miti, wanta fuunfatamu miti. لذلك ليس محسوسا, حس jennee waamuu hin dandeenyu. إنما هو أمر معنوي, wanta keessa beekettiidhaan beeknudha islaama jechuun. Wanta qabamu yoo hin taane, wanta fuunfatamu yoo hin taane, waan argamu miti taanaan wanti sun wanta حس jedhamee maqaan itti laatamu miti. أمر حسي hin jedhamu, وإنما أمر معنوي jedhama. Kanaaf wanti sun hin qabamu taanaan ijaaramuu hin danda'u, hin fuunfatamu taanaan ijaaramuu hin danda'u, hin ilaalamu taanaan ijaaramuu hin danda'u. لكن النبي عليه الصلاة والسلام, nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام asirratti maal jechaa jiru? بني الإسلام, islaamummaan hin ijaaramee jechaa jiru. Asirratti balaagaadha. Warri balaagaa beektan kun tashbiiha jedhama, fakkeessuudha. Rasuulli rabbii عليه الصلاة والسلام islaamummaa kana manatti fakkeessan, islaamummaa kana manatti fakkeessan. Fakkii kana keessa بارك الله فيكم waan baay'ee nama ajaa'ibutu jira. Inni tokkoffaan islaamummaan waan shan irratti ijaarame, bu'urri islaamaa shan jechuun waan biraa islaamummaa keessa hin jiru kan jedhu yaadii yoo jiraate isa nurraati dhabamsiisaa jechuudha. Maaliif yoo jenne, islaamummaan kan inni ijaarame wanta shan irrattidha malee manichi immoo waan baay'ee of keessatti qabachuu hin danda'a. Yookaan wanti inni irraa ijaarame iyyuu waan baay'ee ta'uu hin danda'a manichi jechuudha. Amma utubaan isaa inni asliin hundeen manichi irratti dhaabbate waan shanna. Islaamummaanis akkasidha jechuudha. Fakkeenyaaf manni tokko waan irra dhaabbatu qaba. Wanti irra dhaabbatu sun hin jiru taanaan manichi hin jiru. Wakadhaalika huna. Islaamummaan waan shan irrattidha kan dhaabbate. Waan shanan sun hin jiran taanaan islaamummaan hin jiru jechuudha. Akkuma manni utubaan jala hin jiru taanaan hin jiraanne islaamummaan wanti shanan kun jala hin jiru taanaan hin jiru. Laakiin wantoonni biraa immoo jiru. Wantoonni biraa jiru manni kan irraa ijaaramu jechuudha. Wanti tokko tokko yoo keessaa hafe manichi mana guutuu jedhamuu dhiisuu hin danda'a malee manichi diigamuu hin danda'u yookaan kufuu hin danda'u. Maaliif utubaan isaa sirriidha. Jalaan waan jabaatee waan qabatee jiruuf. Wakadhaalika al-Islaam. Islaamummaanis akkasumadha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa shan irratti ijaarame jedhan shanan sun hin jiran taanaan islaamummaan hin jiru. Amma shanan sun jiraatee wanti biraa waan islaamummaan ahkaama garaa garaa kaa'ee jira waan baay'eetu jira islaamummaa keessa hatta alqiraa rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam haalattiin mana fincaanii seenullee nu barsiisanii jiru. Wanta akkas akkasii wanti baay'ee waan jiruuf isaan keessaatii tokko yoo hir'ate diiniin keenya hir'ata jechuudha malee yookaan diiniin kee sun guutummaa guututti hin caba hin deema hin bada jechuu miti. لذلك بارك الله فيكم تشبيه كان كيسة فكي كان كيسة فائدة قد باية تجرى جتشونا. النووي رحمه الله تعالى يادت يوتي مقدمة ثانية كيستي حديث نين أسرت في دكون حديث باية في لتما لجنا يتشون حديثة كان في لتشورت باية أكدت أبن إبسانيرو كن مو يعني اتدت أبن ميرا تانان حديث ظني أسرت بري فمن كن حديثوتا في لتمتوتا تانان maal akan irraa faayidaa fudhannu hadiisni tokko macnaa mataasaa hiika mataasaa danda'e qabaatee dhufuu qaba. Wakadhaalika hadiis tokko yoo barreessan hadiisa inni itti aanee jiru yookaan immoo kitaaba sana keessa hadiisni jiru wal fakkaataa ta'uu hin qabu. Maaliif wal fakkaataadha taanaan allama macnaa tokko waan qabu hadiisa lama barreessan taanaan hadiisni kun jawaamic alkalim isa jennee haasofne wajjin wal mormuu hin danda'a. Wakadhaalika النووي رحمه الله تعالى هن أجد وان جنانيف هجتشو إيسو قابو جتشو. لكن ظاهرة حديثة كان يولا حديث جبريل إسا درسي كينيا دربي كيستك أراني ولين باي والفكاتانا يو سرته بني جراني جتشو حديث جبريل عليه الصلاة والسلام باي والفكاتا مالف النسون واي رقاها سيجرة رسول ربي عليه الصلاة والسلام محمد عليه الصلاة والسلام إرقام ربي جن رقابه ربي عز وجل حق أن قبره أكهنجره الله كن ملي جاني رقابه وأنت كان ففكاته كثير حديث نسونس حديث نكونيس. وإن قيل لم يذكر الأنبياء والملائكة مما في حديث جبريل فكين فالإيمان بالأنبياء نبيوتا أمنوا وكذلك الملائكة ملائكة أمنوا وأنت كان ففكاتا إنكاسني yoo jedhame hadiisni kuni jechuudha. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala maal jedhu shahadat anna Muhammadan Rasulullah jedhee hadiisni kun kaasee jira jedhan. Shahadat anna Muhammadan Rasulullah jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa Rabbiidha jedhanii ragaa bahuu jechuun akkanuun waan inni hojjete hojjennu waan inni dubbate dhugaadha jennee fudhannu nu gochisiisaa jedhan. Kanaaf iyyuu Rasuulli immoo alayhi salaatu wassalaam الإيمان بالأنبياء دبتني جرو وكذلك الإيمان بالملائكة دبتني جرو أكنون ملائكة تس أمنوا وكذلك أكنون أنبياء تس أمنوا وان دبتني جرنيف كان كيسا لتو هندندا يوكا كان كيسا سينون دندا جانب الرجب عفوا ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى دبتني جرو كان فكس تاتانان حديثني سنة في حديثني كن باي والفكاتا جتشون حديثني كونين إنما نون كيسا جرو في حديثني نون درسي دربي كيسة برني باي والفكاتا جتشون علموني ديبي لما لا تنجر إني تكفان النووي رحمه الله تعالى وانت تكو حديثني تكو معنى متى سادندي وكهيك متى سادندي فايدة متى سادندي إرجاء متى سادندي كأباتي يعرفه حديثة أكسنا لما فهم فيدو جتشون ثاني يوكا حديثة كان لما فهم فيدو جتشو ثاني ولين حديثة كان ديبي ثاني فيدون ثاني يدل على التوكيد أمرين كن جباتا أكتي إبسو في الأدنى مع أنه قال إنه لا يفعل إن أجد أني كان هجتشون ثاني أسرت استثناء وأنت بوجرة إني زمالة وأنت كن جبا وأنت تأف وأنت كان الراتين كنفي أكسين قلو جتشو ثاني لا جدني والرحاسة أنجر علموني تكو جتشونا ولكن في الحقيقة. Gaafa gara haqiiqaa ilaallu garuu hadiisni kuniif hadiisni sun zaahirri isaa yoo wal fakkaateyyuu ma'naan haaraa kan nuu dabalame jira hadiisa isa dhumaa kana keessatti. Hadiisni inni sun islaam yookaan islaamummaan maal akka ta'e nu dubbatee jira, imaaniin maal akka ta'e, walkadhaalika al-ihsaan maal akka ta'e nu dubbatee jira. Ammaa huna حتى صوم والصلاة وانت كان ففكاتا يعني دبتي جر حديث إني حديث جبريل جدمون أن بكم. وكذلك هنا أسرت قروا قافا إلالو وانت هارا وانت نفيدك فائدة هارا نون فيتشيسن حديث إني لين قراني سني جتشول إني مالي ده حكمي وانتو تكنا إسلام ما مالك كثير دبتي مالي صلاني مالك كثير دبتي مالي حكمي إنساني مالك كثير دبن iddoo isaan islaamummaa keessatti qaban maal akka ta'e hin dubbanne. Amantii islaamaa jala warra deeman muslimtootni warra jedhaman iddoo akkamii akka isaan laataniif hin dubbanne. Amma hadiisni kun xukmii itti laachaa jira. Maalummaa isaanii ibsuu wajjin walaakinnahu iddoo akkamii akka isaan qaban darajaa yookaan sadarkaa cimaa akka isaan qaban ibsaa jira jechuudha. وهذا وذاك الحديث ما ذاك الحديث لم يتحدث عن هذا وأنا ما دبتشار رامو حديث إني دربسون هندبني كان في الدون سامال جنان bu'uura islaamaadha jechuudha. Bu'uura islaamaa ta'uu isaaniidha kan hadiisni kun dubbachaa jiru. Kanaafidha akkuma sila jenne bu'uurri kun hin jiru taanaan islaamummaan hin jiru. Namni ragaa hin bahin rabbiin tokkodha jedhee rabbiin malee haqaan kan gabbaramu eenyuyyuu hin jiru jedhee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa rabbii jedhee namni ragaa hin bahin kaafira ta'uunsaa shakkiin tokkoyyuu hin jiru. Musliimoota biratti ijmaa'an. وكذلك إقام الصلاة صلاة الأبو صلاة كان نمين سلاني waajiba miti dirqama miti eenyudha kan dirqama natti godhu dirqamummaan isaa hin mirkanoofne jedhee namni hin salaanne yoo jiraate kaafirun bil ijmaac culamoonni irratti walii galanii jiru namtichi kun kaafira akka ta'e. Wakadhalika itaa'i zakaa zakaas namni dhiise waajiba miti jedhee wakadhalika alhajj dirqama miti jedhee namni hajjii dhiise wakadhalika soom ramadaan dirqama miti jedhee namni dhiise kaafirun bil ijmaac hin jiru jechuudha. Bakka islaamummaa keessa hin jiru islaamummaa keessaatii ba'eera. Laakiin dirqamadha jedhee tahaawunan dadhabbiidhaan jechuun al tokko tokko immoo wanti kun naaf hin taane jedhee yaaduudhaan tasaahula adda addaadhaan yoon inni hin salaanne ta'e khilaafni cimaa jira ulamoota gidduu khilaafa baay'ee beekamaatu jira wal dhabbiin jiru jira jechuudha salaata namni dhiise walaakin as-sahiih namni zakaa dhiise namni hajjii dhiise namni sooma ramadaanaa dhiise tasaahulaan dirqamadha waajibadha jechuu ituu beekuu ituutti amanu as-sahiih annahu laa yakfur kaafiran ta'u walaakin dhiisuun isaa baay'ee cimaadha wanta cimaa keessa nama galchaa jechuudha rabbi wajjin wal loluun immoo maal akka ta'e yookaan ammam akka ta'e isin iyyuu beektu. طيب وإقام الصلاة جد إقام الصلاة جتون عبادة بكمال الصلاة وعموده يعني وعمود الإسلام الصلاة وتبان إسلام ما صلاة رجلين رسول ربي عليه الصلاة والسلام لبتني يجروا حديث توكو كيست حديث 40 كيستس هن فإن شاء الله تعالى لكوف ساد الدمي سجل الرتي وكذلك الصلاة نور صلاة جتون إفادة المنماف وما هندما نماف إبسا جلني رسول ربي عليه الصلاة والسلام هاسا أنيجروا ومع ذلك الصلاة جتون عبادة بدنية كامان عبادة هجتم حكومة بكما تعيد عبادان الربان هجتم مجرى عبادان قلبنا هجتم مجرى عبادان كامان هجتم مجرى عبادان قرشيدان هريدان هجتم مجرى جتون إسان كيساتي صلاني صلاة جتون كامان وانتنون هجنوده الربانس ذكري وانجنو قبنا لذلك عبادة بدنية جلمتي لكن شين بكم دوتش الأسرة وإيتاء الزكاة كذلك زكاة لاتشونس عبادة زكاة لاتشون عبادة مالية عبادات إيه قروا عبادة كن كان ينترروك أرشي الجن وان والكبتي جرو كناف عبادة مالية جلمتي واممتي وريتوكو توكو لا نمتي تكون زكاة ساقبتي قافني ديمو أجرين أرقتمون أرقتو جلني warri falman jiraachuun danda'u laakiin as-sahiih ajrii argachuun argata laakiin zakaa wajjin waan wal qabatu hin qabudha kan jedhamaa jiru maaliif namtichi kun iddooma tokko taa'ee birrii sana achii fudhadhu jedhee ma yoo dubbate namticha zakaa fudhatu sanaan yoo inni deemee mataa isaa fudhate zakaan sun sirriidha wayujzi'uhu rabbis ittiin gaafatu maaliif zakaa laateera kanaafidha culamoonni. Harakaan zakaa keessa jiruu fi wanti tokko tokko ibaadaa zakaa wajjin wal qabateen jiru ajriin argattaan argattuun baaba biraa yookaan mas'alaa biraa. وحج البيت كذلك حج البيت حجي gochuudha. Hajjiin kun umrii keessatti umrii namaa tokko keessatti al tokkodha kan isheen dirqama namatti taatu deemanii hajjii gochuudha jechuudha yoo qabanne man istataa'a kan jedhe rabbiin azza wajal namni danda'e yoo jiraatedha. Faqiira irratti waajiba hin ta'u. Faqiira jechuun hiyyeessa irratti waajiba hin ta'u. Waajiba kan hin ta'u amanuudha. Sooressoota irratti hajjiin waajiba jedhee amanuun isarratti dirqamadha. Yoo argate immoo deemuuf niyyachuunsaa insha Allahu azza wa jalla jedhee insha Allah wanti kun isarratti dirqama ta'a jechuudha. Hajjiin immoo akkuma beekamaa ta'e cibaadatun maaliyya wa badaniyya. Cibaadaa qarshii waliin wal qabattee jirtudha. Wakadhaalik qaamaanis waan hojjetamudha. Maaliif beekamaadha warri hajji deemtanii beektan wanta kana hin beektu warri hin beekne immoo insha Allahu azza wa jalla wajjin yeroo biraa haala bal'ina qabuun insha Allah waa'ee hajji haasa'uu ni dandeenya ta'e bi'idni azza wa jalla. Wa soom Ramadaan ni dhuma soom Ramadaan. Soom Ramadaan Ramadaana soomuudha. Ramadaana soomuu jechuun akkuma sila dubbannee turree ji'a saglaffaa soomuudha. Ramadaanni kun waajibadha nama danda'u irratti nama musaafira hin taane irratti ganama fajrii booda fajrii inni lammaffaa inni alfajr as-saadiq jedhama fajrii isa dhugaa jedhamee waamamuudhaan kan beekamu inni egasiiti amma ghurub shams amma aduun lixxutti soomuu jechuudha. Soomuu jechuun al-imsaak an at-ta'aam wal-fawaahish ma ashbaha dhalik dhiisuudha. Maal dhiisuudha yoo jenne nyaata dhiisuu, arrabsoo garaagaraa dhiisuudha, wanta hin taane haasa'uu dhiisuudha, waan hundumaa waan rabbi azza wa jalla hin jaallanne irraatii soommanuudha jechuudha. Maaliif cibaadaa jennee wanti kun dhiisuudha yoo jedhame jechuun cibaadaan kun cibaadatun tarkiyya dhiisuudhaan cibaadaa kan gochaa jiru wanti tokko hojiidhaan cibaadaa gochuun jira. Fakkeenyaaf hajjiin hojjechaa jirti, amma sawm hojjechaa hin jirtu fil haqiiqa maaliif dhiisaa jirta malee haasa'uun hojjechuu gaafa ta'u waan fokkataa sana jechuudha. Haasa'uu dhiisuun immoo dhiisuudha malee kan jedhamu hojii miti kan jedhamu fil haqiiqa yeroo ilaallu. Kadhalika nyaachuun hojiidha, nyaachuu dhiisuun hojii miti. Laakiin asirratti kan barbaadamu shari'aanis kan inni nuuf kaa'e dhiisuun hojii hin jedhamu. Attark qad yusammaa fi'lan fi'il jedhamee waamamuu hin danda'ama. Ragaa baay'ee qaba isa keessaatii fakkeenyaaf لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون جدير ربين عز وجل. منكر غرغرا هجتشا تروني بني إسرائيل كان في ربين عز وجل الربا نبي الله داود فالربا نبي الله عيسى الران كان كنسان أبار من بني إسرائيل الربا نبي عيسى في نبي داود أبار من يجر سبب نساء سبب نساء وانجل غرغرا hojjechaa turani munkara garaagaraa hojjechaa turani isarraati immoo waliin dhawwine wal dhawwuu baachuun isaanii dhiisuudha kan jedhamu malee hojii miti kan jedhamu. Ituu dhawwanii jiraataniiti hojii jedhamaa ture. Hada ficlun law annahum amaru bilmacruuf wanahaw an ilmunkar hada ficl kun hojii jedhama. Amma tarkuhum dhiisuun isaanii garuu dhiisuudha hojii hin jedhamu. Laakiin Allah azza wa jalla maal jedhe dhuma aayaata amma qaraanii irratti labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waa fokkatee jira waan isaan hojjechaa turan jedhee waan isaan hojjetan kana hojii jedhee waamee jira dhiisuu isaanii kana jechuudha. Kanaaf as-sawm cibaadatun tarkiyya walaakinnahaa insha Allahu azza wa jalla akkuma cibaadaa biraadha bal cibaadaa biraa akka isheen caaltu hadiisni tokko tokko dubbatanii jiru. Kullu camal ibni aadam lahu illa siyaam fahuwa lii wa ana ajzi bihi jedhee akkuma illa sawma wa ana ajzi bihi jedhee في الحديث القدسي ربي عز وجل هسيجر جلانيرو أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. كناف دو يعني وصوم رمضان جدي كان إني في ديجة واجب وان إني تيفدا. طيب التنسودان حديثني توكو توكو صوم رمضان وحج البيت جدي هسيجر جلان رواية توكو توكو كيستي وصوم رمضان وحج البيت. أما نون رواية نون كراجر وحج البيت وصوم رمضان لكن نجدو الدوسا والجدري في جراج لأني رواية توكو توكو كيستي رواية سن قد تكون من بعض الرواة عمل بعض الرواة هدي حديثوتا ورها سأن يوكا محدث توتا ورجل من هجة أمالي. Hadiisni inni sirriin isaa inni Ibn Umar radiyallahu anhu haasa'e وحج البيت وصوم رمضان. Maaliif jennaan innumti mataan isaa iyyuu gaafatamee ture. Ibn Umar jechuudha. وصوم رمضان وحج البيت kan jedhan Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam immoo وحج البيت وصوم رمضان jenna. هكذا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم jedha. Akka kanatti dhagee akkuman dhageettin siniif ergee siniif deebisee jedheedha kan inni ofirraatii gaaffii kana deebisee jechuudha Ibn Umar radiyallahu anhu. Sababni hadiisni kun ittiin jedhame namicha tokkotu dhufe Ibn Umar radiyallahu anhu ألا تغزو jedheen, ghazwaa hin gootu, jihaadii hin baatu jedhee gaafanni gaafatuuni, maaliif jihaadii hin baatu, maaliif jihaadii hin gootu jechuusaadha. وكأنه ينكر عليه, mormaanii jira jechuudha. Ibn Umar radiyallahu anhu wanta kana gaafa dhagaa maal jedhanii? بني الإسلام على خمس, islaamummaan wanta shan irratti ijaarame jedhanii eegasiitidha kan isaan kana haasa'an. Maaliif jihaadiin waajiba namarratti hin ta'uu jechuu ibsu jechuudha. Waajiba namarratti hin ta'u jechuun fardu aynin hin ta'u, namni tokko qofaa isaa hin ilaallatu, وإنما ummatadha kan ilaallatu, keessumaati ولي الأمر, hukkaamota mootummaa muslimootaadha kan inni ilaallatu jechuu beeksisuuf ta'a Ibn Umar radiyallahu anhu kan inni akkas jedhee. Warri tokko tokko immoo waajiba miti jedhanii بعد فتح makkaadha kan waajibummaan isaa shaaramee jedhan. Tokkoffaa waajiba ture islaamummaan gaafa dura ture yookaan jalqaba ture. Maaliif? Humna hin qabu ture, humna nama hunda waan barbaaduuf waajiba ture jedhan dura. لكن بعد فتح مكة, eega makkaan banamteeti, muslimootni eega makkaa lixanii qabataniiti waajibummaan isaa, dirqamummaan isaa shaaramee jira jedhanii warri haasa'anis jira. المهم الجهاد ليس فرض عين, فرض عين miti, وإنما فرض كفاية. فرض كفاية jechuun yoo namni murtaa'e, namni gahaan ta'e ittiin dhaabbate, warri hin hojjenne immoo kan ittiin qixaaxamin jechuudha, kan ittiin adabamin jechuudha. Yoo namni hundi walii galaan dhiise immoo hundumtiyyuu kan itti cazabamudha jechuudha insha Allah عز وجل. هذا كل ما يقال في درسنا اليوم، والله عز وجل أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.